Tole nagaa racaalu nagaa waaqayyo abbaa biraate eegsa gola mana safara haala keessa jirtan hunduma keessatti daddabalee siniif baay'atu jaallatamuudhaaf kabajamoo obboloota koo hafuura hawwituu bijalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaa waaqayyo haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii nagaan gooftaa lafa qixxa gola mana safara haala keessa jirtan hunduma keessatti daddabalee siniif baay'atu siniin jechuutiin jaalladha baga gooftaadhaan eeggamtan baga gargaaramtanii baga ayyaanni faraarri eegumsi jaalallee waaqayyo siniif baay'atee ammas nagaan keessan irraa hafaa haa ta'u siniin jechuutiin jaalladha. Egaa guyyaa irraas immoo deebi'ee dhufeera maatiin koo hundumti keessan baga nagaatti na eeddanii akkasuma obboloonni haaraa gara YouTube chaanaalii koo dhuftan noora baga nagaadhaan dhufta siniin jechuun jaalladha. Akkasuma immoo warri ganaa dhufaa jirtan noora anaa dhufu siniin jechuun jaalladha. Subscribe gochuudhaan like gochuudhaan comment gochuudhaan maatii koo taana jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaadha. Ayyaanni waaqayyo siniif haa baay'atu. Tole guyyaa irraa immoo sagalee waaqayyo gabaabatti walii wajjin ni ilaalla. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyo keessaa Mangeela Maatiyus boqonnaa 10 lakkoofsa 16 kan jiru walii wajjin dubbifanneetu walii wajjin ilaalla. Galanni waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Akkas jedha. Yesuus itti dabalee kunoo akka hoolotaa yeeyyii gidduu dhaqaniittan isin erga egaa akka bofaa abshaala ta'a akka guugees garraamii ta'a. Namoota irraa garuu of eeggadhaa yaa itti dabarsanii isin in kennu manneen sagadaa isaanii keessaas isin in reebuu jedha. Galanni waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Waa'ee guugee fi waa'ee bofaa walii wajjin ni ilaalla. Yesuus keenya maqaa isaa kabajamu. Maal jedha kutaa kanarratti Yesuusii? Yesuus itti dabalee kun akka hoolota yeeyyii gidduu dhaqanitti isa nan ergaati akka bofaa abshaalataa akka guugees immoo garraamii taadha jedha sagalee waaqayyo. Maqaa waaqayyo isa jiraataa haa eebbifamu. Guugeen maal gooti? Guugeen baay'ee garraamidha, baay'ee gara laafettiidha, baay'ee yaadde jechuudha. Bofni immoo abshaala haxxeedha. Karaa ittiin ba'u beeka, karaa ittiin galu beeka, karaa ittiin tolchu beeka, karaa ittiin balleessu beeka jechuudha. Maqaa waaqayyo isa jiraataa haa eebbifamu. Guyyaa tokko akkas godhee bofti jechuudha. Wangeela seera uumamaa keessatti, macaafa seera uumamaa keessatti boqonnaa 3 irratti dhannee yoo dubbifanne Hewaanii fi Addaamiin bira dhaqeetu waaqayyo waan isaaniif kenne, waan isaaniif laate isaan gaafate, waan isaan dhorke isaan gaafate. Dhuguma waaqayyo muka kana hunduma isaa hin nyaatinaa isiniin jedhee jennaaniin lakkii jette Hewaan immoo hin goyyooffamtee jechuudha. Lakkii waaqayyo kana hundumaa hin nyaatinaa nuun hin jenne nuyi kana hundumayyuu nyaachuu dhuguus hin dandeenya. Garuu iddoo kana dhaaba wayinii gidduu walakkaa kana kan jirtu duwwaa nyaachuu hin dandeenyu jette. Hingoyyoomfamte jechuudha. Inni garuu maal godhe? Haxxummaadhaan ishii gaafate jechuudha. Gaafa haxxummaadhaan ishii gaafatu isheen immoo deebistee icciitii sana baastee itti himte. Tooftaadhaan harkaa fuudhe, haxxummaadhaan ogummaadhaan harkaa fuudhe malee otoo ogummaadhaan itti hin dhanne ta'ee harkaa fuudhuu dhiisuu danda'a jechuudha. Egaa gaafa kana maal gootee dhadheetu mukichi sun isheetti bareede jechuudha. Isheetti bareede kuttee nyaatte du'a dhala namaatti fiddee jechuudha. Maqaa waaqayyo isa jiraataa eebbifamu. Egaa guugeen immoo guyyaa tokko akkas goote. Waaqayyo dhala namaa uumutti cubbuu dhala namaa baay'ate gaafa waaqayyo garaa waaqayyo dhalootatti gadde akkas goote guugeen jechuudha. Waaqayyotu dhala namaa bishaan badiisatti yeroo balleessetti nama qajeelaa tokko argate Noohin. Waaqayyo nama qajeelaa tokko Noohin argate inni hambifate gaafa kana Noohin immoo beelladaa fi lubbu qabeeyyiif lubbu dhabeeyyii lama yookiis immoo qaama faallaa ta'e kormaa fi dhaltuu kan ta'e markaba isaa keessatti walitti qabatee jira jechuudha. Gaafa kana quurruu in erge jechuudha. Gara biyya lafaatti yookiis immoo gara lafaatti erge jechuudha. Quurruuni bishaan sun akka lafarraa qooree bishaan sun akka lafarraati bade akka isheen ilaaltee dhuftuufi in erge jechuudha. Quurruun garuu maal goote garaa ishee jaallatteetu achitti utuma lafee ishee funaannattu achitti hafte. Baay'ee turte jennaani Noohi ka'eetu guugee erge jechuudha. Gaafa guugee gara lagaa sanatti gadi ergu guugeen immoo daddafteetu bishaanicha akka qoore ilaalteetu bishaan badiisaa sun akka lafarraa qoore ilaalteetu baala kuttee dhuftee milikkitaanii itti himtee jechuudha. Noohitti jechuudha.
Maqaa waaqayyo isa jiraataa haa eebbifamu. Kanaaf guugeen baay'ee garraamidhaa fi baay'ee yaaduu kan dandeessuu fi gara laafettiidha jechuudha. Akkasuma biyya lafaa keessatti amma jiraannutti gara laafummaan nu barbaachisa, garraamota ta'uun nu barbaachisa jechuudha. Maaliif jenna sagalee waaqayyootu garraamii ta'aadha jedha. Garraamii gaafa taanee abshaalummaaf garraamummaadhaan gaafa deddeebinu gaarummaa guddaa nuuf qaba fuula waaqayyootti fuula namaattis jechuudha. Akkasumallee abshaala gaafa nuti taanu haxxee yookiin immoo ogummaa gaafa nuti qabaannu waa tokko jalaa bahuu dandeenya, waa tokko jalaa darbuu dandeenya, waa tokko jalaa miliquu dandeenya, waa tokko nama harkaa baafachuu dandeenya jechuudha. Galanni waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Akkas ture guyyaa tokko Asteeritu Mordokaayiisitu Asteeriin akkas jedheen. Yaa Asteer jedheen, Asteer haadha manaa mootiti. Asteer boqonnaa 4 keessatti jechuudha. Asteer haadha manaa mootiti waan taateef akkas jedhee Yihuudoonni lafarraa baduudhaaf jedhu waan ta'eef dhaqeetu ishee namatti ergeetu akkas jedheen Mordokaayis. Yaa Asteer jedheen, ati mootuu waan taateef Yihuudota keessa waan haftu sitti hin fakkaatinii waan gootu godhi gara mootitti iyyi. Mootiin immoo abbaa manaa isheeti jechuudha, abbaa manaa Asteer. Jennaan inni Asteer immoo akkas jette. Mee jetteen dura gara mootiitti dhaqee himuu kootiin dura isin immoo gara waaqayyotti iyyaa waaqayyoon kadhadhaati. Sanaa booddee ani immoo dhaqee tananii mootitti himaa jette. Guyyaa murtaa'een alatti ji'a keessatti namni balbala mootii dura dhaqee dhaabbate hin du'a waan ta'eef isin waaqayyoon kadhadhaa. Yeroon kun yeroo itti dhaqanii balbala mootii dura dhaabbata yookiis immoo yeroo itti dhaqanii mootii dubbisanii miti. Isin garuu waaqayyoon kadhadhaadha. Waaqayyo immoo garaa isaanii laaffisuu, mootii sana laaffisuu danda'a jetteetu dhaamsa Mordokaayisitti deebistee jechuudha. Asteer maal goote ogummaadhaan dubbatte. Iyya ishii garamitti akka iyyanii hin beektii jechuudha. Gaafa kana maal goote ogummaadhaan gaafa gara Mordokaayisitti deebiste sagalee kana ergitu guyyaa murtaa'eef qabatanii tsumaaf sagadaanii hin kadhatanii jechuudha. Fuula waaqayyoo turanii kadhatanii jechuudha. Gaafa kana waaqayyo garaa mootii hin laaffiseef Asteeriif. Asteerii dhaxxeetu fuula mootii dhaabbattee uffata mootuu sana uffatteetu maal goote dhaxxeetu akkas jetteen mootiidhaan. Boru affeerraa kootirratti naaf argamaa jette. Hamaan isa biyya ishee balleessuudhaaf jedhu sanaa wajjiniin akka argamaniif hin affeertee jechuudha. Mootii duratti ogummaadhaan waan dubbatteef garraamummaaf gara laafummaadhaan waan dubbatteef simboo argattee jedha sagalee waaqayyo. Asteer boqonnaa 4 guutummaa isaatti dubbifachuu dandeessu. Maal argatte? Simboo argattee jedha. Simboo argachuun immoo fudhatama argachuudha. Garraamummaadhaan dubbatte tokkoffaa, lammaffaa immoo ogummaadhaan dubbatte. Ogummaa jechuun immoo abshaalummaadhaan dubbatte jechuudha. Galanni waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Egaa gaafa kana Asteerii maal goote gaafa akkas goote dhaxxee mootitti inimte. Mootiin immoo akkas jedheen, yaa Asteer jedheen, maal barbaadda? Maaltu akkasiif ta'u barbaadda? Gartokkee mootummaa iyyuu yoo ta'e siif hin kennama. Maaltu si barbaachisa? Maal akkasiif godhu barbaaddaa jedheen. Maaliif jennaan ogummaadhaan itti dubbatte, gara laafummaadhaan itti dubbatte jechuudha. Garraamummaadhaan garraamii taatetu. Garraamummaa keessa immoo gad of deebisuun jira. Garraamummaa keessa immoo ogummaan jira. Garraamummaa keessa immoo obsi jira. Garraamummaa keessa immoo jaalalli jira jechuudha. Akkasuma ogummaa keessa, haxxummaa keessa, abshaalummaa keessa jaalalli jira jechuudha. Gaafa kana Asteer gaafa akka kanatti mootitti dhiyaattu, mootiin immoo fuula mootii duratti fudhatama ishiidhaaf laate jechuudha. Gaafa akkasittiin biyya ishii sana maal goote badiisa oolchite jechuudha. Duraan dursite eenyutti hiite? Gara waaqayyo isa jiraatetti hiite. Utuu gara mootii sanatti dursitee hiiteetti ta'e mootii sun dhaga'uu fi dhiisuu danda'a. Dursitee maal goote? Iyya furmaata qabu gara waaqayyotti hiite. Haxxummaan isa kana, abshaalummaan isa kana, ogummaan isa kana. Gara itti iyyinu beekuun haxxummaa yookiis immoo abshaalummaa ogummaa qabaachuudha jechuudha. Maqaa waaqayyo isa jiraataa haa eebbifamu. Akkas godhe gaafa tokko Nahimiyaanis. Nahimiyaan immoo mootiidhaan mandarri Yerusaalem, dallaan Yerusaalem gaafa jigee dhaqee dallaa sana ijaaruudhaaf garaasaa hin gadde.
mana namaa jira garbicha namaa ta'ee jira waan ta'eef akkamitti dhaqee akka dallaa sana deebisee ijaaruu dhabe. Kanaaf maal godhe waan godhu dhabnaan baay'ee gadde mootiin immoo irratti beeke. Abbaasaa yookiis immoo gooftaan isaa inni isa hojjisiifatu suni jechuudha. Kanaaf maal jedheeni maal taatee gadditee gaafattiin jedhee inni immoo gadi of deebisee garraamummaadha. Maal akka ta'e maal akka rakkateetti dallaa Yerusaalem isa jigee san akkamitti akka ijaaru itti himatee jechuudha. Guyyoota meeqas barbaachisa jedhnaan guyyoota isaas itti himatee jechuudha. Gaafa sana dhaqeetu dallaa Yerusaalem sana inni ijaare mootii suni inni eeyyameef jechuudha. Inni kuni haxxummaadha. Biyya lafaa keessatti haxxummaan nu barbaachisa, garraamummaan nu barbaachisa jechuudha. Maaliif jennaani tokkoffaa lubbuu keenya oolfachuudhaaf. Egaa waan tokko ogummaadhaan hin deddeebinu yoo ta'e badiisaaf of saaxilla, rakkinaaf of saaxilla, salphinaaf of saaxilla jechuudha. Garuu gaafa ogummaatiin deddeebinu immoo lubbuu keenyallee foon keenyallee oolfachuu dandeenya jechuudha. Waaqayyoon biratti nus of tiksuu qabna jechuudha. Maal jedha kutaa jalqaba dubbisne irratti sagalee Waaqayyoo Maatiyos boqonnaa 10 irratti egaa jedhe yeyyoota gidduuttan isin ergaati maal taa'edha? Akka guugee garraamii ta'a, akka bofaa immoo haxxee taa'adha. Yesus Kiristoos maqaa isaa eebbifamu. Namoota irraa immoo of eeggadhaa. Isaan dabarsanii maal hin godhu? Isin hin kennu. Kan dabarsee si kennu bineensa caalatti yeroo kana namadha. Kanaaf ati immoo abshaalummaa qabaachuu qabda, ogummaa qabaachuu qabda, garraamummaa qabaachuu qabda. Gad of deebisuu qaba garraamummaa keessa, jaalalatu jira garraamummaa keessa. Garraamii ta'uun gowwaa miti. Abshaaladha malee. Ogeessadha, ogeettidha malee. Kanaaf Nehemiyaanis akkaataa sanitti maal godhe dallaa Yerusaalem sana dhaqee ijaaree deebisee jechuudha. Galanni Waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Kanaaf biyya lafaarra amma jiraannutti garraamummaan nu barbaachisa, gad of deebisuun nu barbaachisa, haxxummaan ogummaan nu barbaachisa jechuudha. Haxxee taa'aadha, abshaala ta'a, bilxii taa'aadha. Maqaa Waaqayyo isa jiraataa haa eebbifamu. Yeyyoota gidduuttan isin ergaadha. Maaliif yeyyoota gidduutti nu erguu jaallate Waaqayyo? Waan lamaafi tokko akka nuti jabaannee jireenya barruufi. Yeyyoonni sun nama nyaatu waan ta'eef ogummaadhaan akkamitti akka isaan keessaa baanu nu barsiisuudhaaf. Yoo achi keessaa baane immoo loltuu jabaa taanee cimnee jabaannee bahuu dandeenya leenjinee jechuudha. Yoo lammaffaan immoo lafa wanti hamaan jiru yookiis immoo yeeyyiin jiru sanatti lubbuu booji'uudhaaf achitti nu ergaa jechuudha Waaqayyo malee akka nu bannuufi miti jechuudha. Galanni Waaqayyo isa jiraataadhaaf haa ta'u. Kanaaf biyya lafaarraa amma jiraannutti qorumsi rakkinni gidiraa yoo jiraateyyuu maal ta'uu qabna? Abshaalota ta'uu qabna, ogeessota ta'uu qabna, garraamummaa qabaachuu qabna jechuudha. Maqaa Waaqayyo isa jiraataa eebbifamu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sagalee Waaqayyo guyyaarraa walii wajjin hin ilaalle isa kana fakkaata. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. YouTube chaanaalii koo subscribe gochuudhaan maatiin naaf ta'aa. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Amma deebinee wal arginutti gooftaa keessatti eeggamaadha. Asuma warri gooftaa Yesus Kiristoosiif isaa lubbuu keessanii godhatanii fudhatin Yesus Kiristoos karaadha jireenya dhugaadha. Isaan malee gara abbaa dhaquun hin danda'amu. Koottaa jireenya karichi dhugaan isa waan ta'eef lubbuu keessan du'a bara baraa jala oolfadha. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa sinan jaalladha, sinan kabaja. Shaaloom.